namaatiin booyu mataa kiyyaa dhuftee musiibaan mataa gubbaa naggabbute waan dhufte hunda alhamdulillah rabbil aalamiin jeetiin fudhadha maaliif leennoo rabbi biraa dhufte qazaa fi qadara kiyyatti amanaa jee rabbiin garuu ganama kana sunii mucaan arabaa lafaa osoo darajaa gubbaa deemu jiru seekila fudhatee gadi buufadha jee waliin seekilaan kombolee achirraa qaaree dhaqeetiin fuudhee dhiigarraa khayri namaa yaadan sharri namaa jijjiiramtiin takkatii yaadan siinaan jaanii mana keessonna dhaqanii waan cufanii sun mana akumaa jiran yooniin ka bilbilli kiyyeessin irraa kaafamute niin jira yoommoo bilbilli kiyye dawwalamee isin irra cufamute yookiin shabaharraa kaniin bahute akkaan akka arabaa seenee jiru bilbila kiyya akkanarraa fuudhannaaf ta'e. Sagalee itti aanu dabarra. Ijoollee feesbuuka waliin qabnu takka taniin irratti dawwaleen hin qabu. Nama bilbila irraa haasuun dhabe ongosoo ulaanatti cooyeen duratti. Nama bilbila irraa haasuun dhabe jechuudha osoo ulaan cufeen osoo isaan na biraa hin kutin jechuudha. Nama ulaana cufanii jiran gabba'uu hin danda'u. Harka arabaatiin jira du'aayi kana gootanii. Sagaleen mucayyoo tanaa mastiidha. Kaleessa na ergite. Kaleessa waliin dubbanne. Ni baati. Jechumaa binanis xiqqisho tursiise. Dafee gadi hin dhiisu jee. Wanta akka silaa xiqqisho dhaabbisanii akkasii gadhiisanii gaarii. Eega namni gadhiise. Gatiin dhiisaa jechumaa binanis gadhiisuudhaa deema jechuudha. Hundaafuu rabbiin bira haa dhaabbatu du'aayii godhaadhaaf. Rabbi cinaa dhaabbatu dhugaadha. Akkuma isin jettee khayriin dalagaan oggooggaa sharrii namatti taate waan taateef. Rabbis bira haa dhaabbatu.